Misensi manamare biyale sa obo angasa Ahmad Ibrahim Ethiopia ke satti nagambe kangalu adu ko fajjundu batani misensi manamare kun fula marsawa summa umfasa niratti video mattasalin akajaranitti namni duga dubate biye sanke satti nagan akahindiranne soda qaban ibsane juru kumbi gidabo dabalatu dukana qab misensi manamare obo angasa Ahmad Ibrahim Ethiopia ke satti nagambe galu kan dande wadu ko fasjidan misensi manamare kun fula marsawa summa umfasa niratti video mattasalin akajaranitti namni duga dubate biye sanke satti nagan akahindiranne soda qab ibsani jiru manni mare kun kana duras caasa motumma rakko biyatti ke satti ge sajiru fi lubuna mota urmiya ke satti gala fata turan jiru saatinun isa kanjal qaba miti amma saka ni jiru caasa le motumma magalo ta fi anale hunda hiratani sama akajan kuba qaba churu bata obbu hanga san kana dura da fi saatla biratin isini dufaje de kan turu mutau saabin turu fi han caasa motumma gagge sajiru bi hasur sagalitin iddo kudani ti kode qopese akajus dubate jira namni kun nam ajjecha jumla abboti gada karayu irratti raawwate qaama mootummaatiin ta'uun akkasumas immoo mootummaan adda bilisummaa oromoo fakkeessuudhaan caasaa badii lubbuu adda addaa raawwatu hundeessee bobbaasee akka jirus ibsee ture caasaa caasaadhaan saaxinuu itti fufa kan jiru obbo Hangaasaan viidiyoowwan iddoo 10tti hiree qopheeffadhee gaafan ajjeefame gadi dhiifamu jechuudhaan sodaa aanga'oota mootummaa irraa akka qabus himee jira Misensi kun dhimma Jeneraal Taaddasaa Birruutiin wal qabatee akka jedhanitti Jeneraal Taaddasaa Birruu nama haqummaa tokkummaa fi jaalalaaf qabsaa'e ta'e osoo jiru hattootaa fi saamtonni maqaa isaanii dhahuun nama dhibas jedhanii jiru. Itti dabaluun warri gandaa fi garaa ofiitiif jiraatu Jeneraal Taaddasaa Birruu bakka buutasumaa hin fakkaatu hin taatus jedhanii jiru. Miseensi mana maree kun kana duras dhimma ajjecha artistii jaallatamaa Oromoo Hacaaluu Hundeessaa eenyuun akka raawwatamiimmuuf waadaa galee kan ture yommuu ta'u suur sagalee guyyaa kaleessaa waraabe kanaanis jalqaba dhumarratti akka ibsuuf mee boodarra garuu viidiyoowwan waraabee lafaa qabu keessatti fuulduraaf akka maxxansus waadaa galee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessa Oromiyaa bakka uummanniif deeggartoonni dhaabichaa argamanitti sirna eebba qondaaltota waraanaa gaggeessaa jira. Sirna eebba kanaarratti haasaa kan taasisan koreen giddugaleessaa fi ajajaan woboo zoonii giddugaleessaa Jaal Sanyii Nagaasaa woboon injifannoo gurguddaa diinarratti gonfachaa jirachuus ibsanii jiru. Dabalataa oduu kana akka itti siif dhiyeessina. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugaleessa Oromiyaa bakka uummanniif deeggartoonni dhaabichaa argamanitti sirna eebba qondaaltota waraanaa gaggeesse. Sirna eebba qondaalota waraana bilisummaa Oromoo guyyoota dura gaggeeffame kana sababeeffachuudhaan sagantaalee badhaasaaf dinqisiifannaa miseensota dabalatee sirni eebba kitaabaa wal duraa duubaan taasifamee jira. Sirna eebba kanaarratti haasaa gabaabaa kan taasisan koree giddugaleessaa fi ajajaan woboo zoonii giddugaleessa Oromiyaa Jaal Sanyii Nagaasaa miseensota urjii waraanaa ta'an badhaasuun kan dinqisiifatan yoo ta'u dabalataan ammoo woboon injifannoo guddaa diinarratti gonfachaa jiraachuus ibsanii jiru. Jaal Sanyii Nagaasaa haasaa eebbifamtootaaf taasisan kanaan qondaaltonni barnoota siyaasaaf hooggansaan eebbifaman kunneen biyya sirna dhablummaan buututti kana keessatti miidhaa kallattii hedduun uummata irraa gahaa jiru kamuu akka ittisan nageenya uummataa sirnaan tiksuuf dirqama isaanii akka baatan yaadachiisanii jiru. Gara ofiitti deemtan barnoota barachuu keessan callaa otoo hin ta'in biyya kana keessatti lakkoota hedduutu dalagamaa jira. Biyya kana keessatti badiilee gurguddaatu dalagamaa jira jechuudha. Kanaaf biyyuma addunyaa kana keessatti. Lolli xumura hin qabne hin jiru biyyi tokko biyyi nagaadha jettee nagaa taatee haftee hin jirtu biyyi haadha har'aatti lolantees biyya lolaa jedhamtee haftee hin jirtu lolli akkuma jiru nagaanis ni jira nagaan akka jiru lolli ni jira biyya lola keessa yookaanis immoo lola keessa jirtu keessatti immoo yakkoonni garaagaraa ni raawwata xumura lola sanaa irratti garuu yakkoota namoonni daalagan yookaanis immoo yakkoota dhala namaa keessatti uummata seerrii uummata qabeenyaa uummata nagaa gubbaarratti kan yakka dalagan. Seeratti dhiyaachuun waan hafu miti jechuudha. Seera callaa miti seenaa miti miti jira jechuudha. Kan abbaa seeraa ta'e seenaa miti jira jechuudha. Kanaan waraanni bilisummaa Oromoo akka waraana bilisummaa Oromootti biyya kana keessatti gochoota ta'aa jiran yeroo lola loltan yeroolee sirna lolaa bira kan jiru miti waan biraa miti sirna lolaa jira yeroo sirna loltan uummata nagaa uummata sirrii uummata qabu hin qabneef eegumsa godhatanii sirna sana loluu danda'u qabdanii jechuudha. Jaal Sanyiin haasaa isaanii kanaan erga mootummaan dula waraana bilisummaa Oromoo balleessuu jedhu gaggeessuu eegaleen as hooggantoota waraana loluun lolchiisuun karoora diinaa fashaleessuuf injifannoo galmeessisaniif badhaasaaf beekamtii kan kennan yoo ta'u kanneen kana badhaasuun warreen birootiif fakkeenya ta'as jechuun dubbatanii jiru. Dabalataan ergaa eebbifamtootaa guyyaa sanaaf dabarsaniin waraana uummata keessatti gaggeeffamaa jiru keessatti uummanni siviilii harka duwwaa jiru akka hin gaagahamneef eeggannoof tiknee guddaan akka taasifamuuf cimsanii dhaamanii jiru. Jaal Sanyiin xumura irratti haasawaa taasisaniin uummata zoonichaa waraana bilisummaa Oromootti innisaa jiraniif galata galchuudhaan waraanni bilisummaa Oromoo haleellaa diinaa irratti taasisaa jiruun injifannoo jajjabaa galmeessisaa jiraachuu eeruudhaan yeroon gabrummaatti xumura goonuu amma jechuunis yaadachiisanii jiru.
akuma beekamu erga sirni mootummaa bilchaannaa Abiy Ahmedin hoogganamu aangootti dhufeenas lulli mootummaan waraana bilisummaa Oromoo balleessuuf irra deddeebiidhaan taasifamaa turus akeekaaf sagantaan waraana bilisummaa Oromoo balleessuuf carraaqame osoo galmaan ga'een hafee jira. Walumaa galatti waraanni bilisummaa Oromoo goleewwan Oromiyaa hundatti haleella waraana bilchaannaa irratti geggeessaa jiraniin magaalota tokko tokko to'annoo fi jala oolfachuun injifannoo galmeessaa kan jiran ta'u dubbiimaan waraanni bilisummaa Oromoo idil addunyaa obbo Odaa Tarbii Tiwiitarii isaanii irratti barreessaa jiru. Haliillaan diroonii godina Shawaa Lixaa aanaa coomiitti onkoloolees 23 guyyaa kaleessaa fa'aarraa itti fufinsaan geggeeffameen hanga ammaatti lubbuu namoota 70 olii darbuu jiraatan Oromiyaa ilban dubbisee hime. Tarkaanfii suukkanneessaa mootummaan Abiy Ahmed raawwate kanaan namoonni 100 ol ta'an kan madaan yoo ta'u, haliillaan diroonii guyyaa har'aas itti fufinsaan geggeeffamaa jiraachuus jiraattonni Oromiyaa ilban itti fufanii jiru. Dabalatoota kana akka itti argisiisaniif dhiyeessina. Haliillaa diroonii godina Shawaa Lixaa aanaa coomiitti guyyaa kaleessaa geggeeffameen hanga ammaatti lubbuun namoota 70 olii darbee jira. Yakki dugugaa sanyii kun hanga oduu kana qindeessinutti itti fufee kan jiru ta'uu fi haliillaawwan dabalataa geggeeffamaa jiraachuus jiraattonni naannichaa Oromiyaa ilbanitti banee jiru. Jiraattonni Oromiyaa ilban irraa dubbisnee akka himanitti tarkaanfii suukkanneessaan mootummaa Abiy Ahmed raawwate kanaan lubbuu namoota nagaa darbeen alatti namoonni 100 ol ta'an madaa'us nuuf eeranii jiru. Dabalataan onkoloolessa 24 guyyaa har'aas haliillaan kun itti fufuun jiraattonni akka reeffa hin awwaallanne taasisuuf sareen reeffa namootaa nyaataa kan jirtu ta'uu jiraattonni miira gaddaan guutamuun akkas jechuun nutti himani. Haadumaallee kunuun argamaa kanatti akka nama 15 argame. Kaan du'e garuu walitti qabaa kanarraa nama 70 ol. Haadumaallee kunuun akkatti na waan dhufanii nuu dhalaanaanii ayyariidhaan tokkosanii mana kadhannaa keenyallee gubaa jiru kunuun asammaa jiru. Kabbaaditti deemaa jira. Kunuun ammoo asammaallee sadoonni argumallee reeffa namaa harka namaa mataa namaa sammuu namaa baatee kanan caaqanii deemaa jechuudha. Bakka bakkatti bakka walitti kaatti hundatti kan dhufanii jiran. Katoko kana ta'uu jirti kunuun ammoo dhumaallee mana barumsaa ganda keenyaa mana waldaa kadhannaa hundallee ammallee deemanii harka sarraa kunuun ammoo taati. Torba qabee masaatii sadiitti sibiila deemanii tokko taati. Yaajarilma. Tokkoon kun hojii tokkoon goonee homtuu hin dirbanne uummatumti walqabee bishaan waan qabu walumaa seeti. Diiga walii raadikee jira malee martee maddoo tokko waanti martee hin argame jechuudha. Dubartii tokko ilma tokko haadha tokko nama sadii du'ee danda'ee dhabuu bitaachaa keessaa isaanii kadhannaa dhufanii asumaallee nama sadii du'ee mana tokko keessaa nama sadii du'ee mana tokko keessaa nama hojjetu. Haliillaan diroonii kun onkoloolessa 23/2022 guyyaa kaleessaa sa'aatii 7 walakkaa irratti lixa shaggar aanaa coomii ganda qonnaan bulaa bakkee hoofuutti geggeeffamee kan jiru yoo ta'u har'as dirooniiwwan dabalataa ganduma kanatti manneen sagadaa fi manneen barnootaa haliilaa kan jiran ta'us himanii jiru. Jiraattonni naannichaa taatee suukkanneessaa sirna mootummaa Abiy Ahmed raawwate kana nuuf ragan akka jedhanitti dilbata kaleessaa uummata waaqa ofii kadhachuu mana sagadaa oolee bahaa jiru irratti qiyyaafachuudhaan haliillaa diroonii walirraa hin cinne kan geggeessan ta'us dubbatu. Uummanni yaa'anuma tojjiroo dhiirota yoo jiru uummatumatti gadi gallachiisanii goodumatti uummata fidan. Akkasuma mana sagadaatti toba'anii uummata caatolii ijoollee waggaa shanii ijoollee waggaa lamaa manguddoo waggaa sagaltamaa kan jedhan achitti fidanii amma immoo kan lubbuun immoo ba'ee jiru immoo tokkoomaa otoo waan tokkoon ta'in otoo yaalamaan jiraatiin amammaatti illee otoo yaalii tokko kiniinii tokko maatii tokko hin argatiin. Amma ammaatti illee iyyanii kan bishaan itti kenninee bishaan mataatti naannee kan lapheedhaa gubatanii kan jiran marsoo diinii tokko dalagatiin kan jiranidha. Haliillaan geggeeffame kun ganda bakkee oofuu waldaa obbolootaa gabaa jimaataa jedhamu irratti kan raawwatame ta'us nuuf kaasanii jiru. Tarkaanfii suukkanneessa uummata nagaa haliillaa diroonii kanaan lubbuun darban keessatti daa'imman umurii waggaa tokkorraa eegalee hanga maanguddoo waggaa 80 kanneen ajjeefaman keessatti kan argaman ta'us jiraattonni dubbisnee nuuf himanii jiru. Yakka suukkanneessaa qaamni mootummaa biyya bulcha jedhu uummata nagaa irratti raawwate kanaan haati filmoon bakka tokkotti yoo ajjeefaman abbaa filmi madaa'uu fi obboleeyyan sadii mana tokko duun dugugaa sanyii raawwatameen adda addummaa hin qabu jedhu. Taatee suukkanneessaaf gara jabeenyaa humni mootummaa uummata nagaa irratti raawwate kanaan kanneen lubbuun darban awwaallachuu dhabuun irbaata bineensaa ta'aa jiraachuu fi kanneen madaa'an immoo hanga amma tajaajila yaalaa argataa kan hin jirre ta'uun baay'inni namoota du'anii dabaluu akka danda'us nuuf kaasanii jiru. Dargaggeen boolla tokkotti naannoo dargaggee akkuma kan dandeettii itti baasee maatii gara gidduu namni handubee daarii qabu akka fira qabdutti kophaa wayii jira kan boolla tokkotti fakkaa hin jira waan agame jira. Guddaan mara kan marfeen argannu kallattii hundaan doonatti lubbuun keenya bararamee tumee reeffi keenya lafaa ta'uu dadhabee hin daganaa kan kalee isaa irratti immoo har'a hin aansi reeffa keenya lafaa guuraa jiru irratti dhufee nutti kokka'ee amma karaa hundaa ta'ee irratti nu gargaaranii reeffa keenya akka awwaalannu qorichaan isa akka nu qaqqabu mootummaa nuti akka dhugatee kan jennu jettaa barbaade. Jiru keenya malee mootummaa dhugatee kan nufi dhuguun mootummaadha. Dura simaan danfitaa jiru mootummaadha. Ammas immoo karaa haalaa ta'ee karaa hundayyuu akka gargaarsa argannu barbaachisaadha.
Lamiwan Oromo halil la droni kanan madani lubbu nafan hanga mati tajajala yala dabani hali yadde sa ke sawan jiranif lami lami ukup satu kanitit enya jirtan iste kampage nyara jirtan namota mid ahama ke sajiran kana wandan deny hundan berahad abbanun amsa media kenyati. Motuman bilsakinna du lama kawarana bilisumma Oromo balde sojurun enyu makana gudinali shawali taafi wallagati halil la wan droni gegese lubbu namota naga balde sufi mid awan nakapsisum baratamate ammas daran ittu hammate jira.